aadaa koo anaa galuu jedha weellisaan. Aadaa koo anaa galuun baay'ee hiikin isaa bal'aadha. Oromtichi aadaa isaatti hoggaa deebi'u aadaan isaa galaana guddaa, garba guddaa waraabameen dhumne hamma dhaqqabnee fi hamma nu eeyyamame qofa irraa beeynee kadabarruudha. Har'a aadaan keenya fayyaa keenya wajjin akkamitti wal hidhata ka jedhu ergaa gabaabduu takka guddisa ijoollee irratti ilaallaa jechuudha. Akka fayyaatitti daa'imman dhalatanii amma umrii isaanii waggaa 2 ta'u hordoffiin guddinaa dhaabbata fayyaatitti daa'ima fayya qabeessa kanaaf ji'a ji'aan safartuun hin gaggeeffama. Haatiin gorfamti. Daa'imni ji'a ji'aan guddinni isaa irraa barama jechuudha waggaa safaramu. Haati sun hoosisa irratti, kunuunsa irratti maal akka fakkaattu ni agarsiisaa jechuudha daawwitiidha. Kara biraatiin tajaajilli haaraa bifa saayinsawaatiin dhufee fi hojiirra oolaa jiru. Garuu uummanni Oromoo durirraa jalqabee ka ofitti qabatee madaqfatee aadaa isaa taasifatee ittiin jiraachaa ture keessaa guddina daa'immanii sadarkaa umrii sadarkaa jalqabaa jedhamu kana keessatti ijoollee nyaachisuun cinaatitti nyaachisuun qaamaaf tahee dubbisuun taphachiisuun immoo miiraaf sammuuf narviiwwan qaama keenya keessa jiran akka dagaaganii fi sammuun dagaagee daa'imni sun faxiina akka ta'u, daa'imni sun jabaa akka ta'u, daa'imni sun dhaggeeffataa akka ta'u, daa'imni sun nama rakkoo hiiku akka ta'u, waaqni narvii isa keessatti uume sun yeroodhaan hojii akka jalqaban taasisuu keessatti gaheen qabu guddaadha. Raajeffachuudha malee eessaa dhufe jedhannee dubbachuu baay'ee nu dhiba. Oromoon dur jedhee daa'imman wajjin hoggaa haasa'u. Haati daa'ima si hoggaa urursitu sagalee fi yeedaloodhaan hoggaa urursitu daa'ima ji'a jaha daa'ima humaa deebisuu hin dandeenye. Saayinsiin ka irra gahees yeedaloon akkasii sun daa'imaaf akkas haasa'uun sun daa'ima wajjin waliin dubbii taasisuun sun saayinsii ammayyaatiinis narviiwwan sammuusaa keessatti uumaman kun gosa qabu. Gosa isaaniitiin akka bayyanatanii, akka jabaatanii, akka hojii isaanii hojjetan hin taasisaa jedha. Al tokko mee isin haa gaafadhu. Daa'ima 2 fi sanaa ol ka qabdan daa'imni jalqabaa callistuudha yookiin callisaadha. Daa'imni lammaffaa faxiina yookiin qaruuxeedha jettumi. Ka sadaffaa immoo baay'ee jettu. Waaqni akkasitti hin uumne. Ka jalqabaa sun yoo dandeenye nyaata soorree malee yeroo argannee waliin hin taphanne hin taphachiisne obsa akkasii qabaannee waliin hin turre. Kanaaf narviiwwan isaa sun narviiwwan isii sun shaakala umriidhaan barbaadu san hin arganne jechuudha. Kalammataa hoo daa'imman dura dhalatee nama dhabee rakkate tu jira. Ka duuba dhufe kun isa argatee umrii isaa irratti bakka inni taphachuu barbaadu irratti nama argatee jira. Taphatee faxiina tahee al tokko lamaanuu bakka tokkotti afaan hiikanii ka jedhan jiru maatiiwwan. Eeyyee kun dhiibbaa addaa yookiin uumamaan osoo hin ta'in eeguma lafarra dhufe booda nuti yeroo kennuu dhabneeti. Abbootiin keenya garuu daa'imman iddoo guddaa kennanii daa'imman marsanii daa'immaniif durdurii ni haasa'u, hibboo ni haasa'u. Hibboon sun beekumsa ta'e ilaa zalaalama akka jiraatu osoo hin ta'in yeroo sanaaf miira isaanii akka hojii jalqaban, akka kaka'umsa qabaatan, akka gochatti jijjiiran isaan taasisa. Kun gama saayinsiitiinis fudhatama guddaa akka qabuu fi waan jajjabeeffamuu qabudha. Aadaa koo anaa galuun kanatti deebi'uu qabna.